Maqaabba kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko አሜን ይትባረክ እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ከራጎፍታከኝ ቆርቸከኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉራሳ ቁልቁላቲን አንዱ ኤቢሲ ዋቀዮፍ ገለንያተው ጃለተምቶን ማቲዋ ዋቀዮ ጃለቶን ቁልቁሎታ Iyalas biyya keessas teessanii sagantaa kana hordofaatti kan jirtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kamii yoonaan geessanii yoonaan nu ga'e sagalee isaa qulqullaa kan akka soorannu carraasan nu laate waaqni waaqotaa mootiin moototaa gooftaan gooftotaa waaqni abboota keenyaa gooftaan keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos maqaasaa waamamee hin quufamneen arjummaasaa shallagameen dhumneen jaalalabbumaasaa daangaan qabneen baabiiftuudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti qooqa uumamtoota maraan barabaraaf kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u fageessituu dheekkamsaa fidduu araaraa argamsiistuu soorata jireenya barabaraa Goggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettiin qulqullootaa durbee haadha gooftaa galanni shifaa ta'u qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni duuka bu'oonni qulqulloonni wareegamtoonni hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif isaa ga'u egaa sagantaalee darban keessatti waan baay'ee ilaallee jirra waa'ee tokkummaa sadummaa waaqayyootiin wal qabatee qulqullichi Yohaannis Afoorq haala kamiin barsiisa akka ture hamma danda'ametti ilaaluu yaallee turre. Yommuu goolabnus namni amantaa jabaa kan amantaa utuba kattaan daara lafaa kan ta'e jabaataa kan ta'e kan hin warraaqne kan abbaan hin fudhanne shakkituu yookaan ammoo gantuu jedhamee beekama jechuudha. Isa kanarrattis horii isaan ni dabarse taksaasii inni dabarse isaan kanarratti jechuudha. Kutaa darbe keessatti immoo laallu jechuudha. Wala illee ireessee sab ruuqa malakot way kaffilau wahaba kileettu hillaawee lalihuu ikaffiloomu way waddiyoomuus tagaannam. Cubbamoota nama qofa kan waaqummaadhaan hin waloomne kan jedhan qaama lama amalooma lama kan jedhan innis amantoota gidduudha adda isaan baasa. Abidda gaannamaattis isaan darbataa jechuudhaan dubbata qulqullichi Yohaannis Afoorq jechaadha. Isa kanammoo kan jedhe qulqullichi Yohaannis Afoorq qofa miti. Isa qofa miti. Eeyyen. Qulqullichi Phaawulos duukaa bu'aan Damaasqoo qulqullichi Phaawulos kanuma dubbateera. Barumsi inni jalqabaa waaqa ilma waaqaa isa jedhuudha. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos waaqadha ilma waaqadhas barumsa jedhuudha barumsi kun. Uumamaadha jedhanii kanneen akka Ariyoos fa'aa uumamaadha jedhanii fa'aa dubbatu galanniif saganni isaa fa'aa ta'uuti. Isaan kana yommuu ka'an ni abaaramu jechaadha. Isaan gara abidda barabaraatti darbatamu jechaadha. Abiddan dhaamnetti darbatamu. Gidiraa
goola banqabnetti darbatamu murtii hamaatu irra murteeffama. Kana qofa miti itti aansee kana dubbata. Isa jalqaba irratti kitaaba amantaa abboota boqonnaa 62 lakkoofsa 12 irratti akkuma ibse ወለሊሁ ይከፍሎሙ ወይወድዮሙ ውስተ እሳት ውስተ ገሃነም ጋር አብዳ ገሃነማት ኢሳን ደርባታ ሁሩ እምኔ ርጉማን ኢሳን ጀዳ jechuudha gabaabumatti akkuma wangeela Maatewos yeroo baay'ee kaafnee jirra boqonnaa 25 lakkoofsa 31 irraa kaasee seenaa jiru seenessee ka'ee warroota isa ganan waaqummaa isaa shakkan huru እምኔ ርጉማን ውስተ እሳት ዘለዓለም ዘድሎ ለሰይጣን ወለመላእክቱ jechuudhaan kallattiidhaan dubbata. Qulqullichi Yohaannis Afoorqis isuma kana cimse itti fufa ወለእለሂ ይሬስየዎ ለመለኮት ድኩመ ወሐማሜ ወለሊሁኒ ይጠብሆሙ በሰይፈ አፍሁ ዘውእቱ ቃሉ በሌ kana qofa miti waaqummaadhaan malakootiidhaan dadhabaadha dhukkubsataadha kan jedhan innis jechasaa seefii garmalee qarame kan ta'e jecha isaatiin isaan muraa isaan kutaa tokkummaa kiristaanotaa keessaa adda isaan baasee isaan adabaadha. Isaan adabaa jechuudhaan sirriitti dubba lakkoofsa 13 irratti amantaa abbootaa boqonnaa 62 lakkoofsa 13 irratti. Itti aansee lakkoofsa 14 irratti immoo maal jedha ወለእለሂ ያፈልስዎ እመለኮተ አቡሁ ወያሐጽጽዎ እምኔሁ warroonni akkuma beekamu malakootiin tokko jenneerra mitire waaqummaadhaan tokko jenneerra waaqummaadhaan tokkodha jedhanii abboonni keenya nu barsiisanii jiru waaqummaadhaan tokkodha immoo qaamaan sadi amaloomaan tokko waaqummaadhaan sadi fuulan tokko aangoodhaan tokko ta'umsaadhaan sadi jennee amanna. Kanaafuu malakoonni tokkodha. Malakootiidhaan tokkummaa qabu. Yookaan immoo tokkummaan isaanii tokko malakootiidhaan jechuudha gabaabumatti. Isa kana kan kijiban kan waakkatan wayaafallisawwa malakoota abuhu. Tokkummaa waaqummaa ulfina waaqummaa abbaa maloomaa isaa fi hafuura maloomaa isaa waaqayyo abbaa fi waaqayyo hafuura qulqulluu waliin qabu irraa kan adda isa baasan yookaan immoo fottosqanii kan dubbatan kan barsiisanis yoo jiraatan ወለሊሁኒ ይጠብሆሙ በሰይፈ አፍሁ ዘውእቱ ቃሉ በሊህ jecha isaa seefii qara qabu irra caaluun innis isaan mureegataa isaan adabaa abidda gaannamaa keessattis akkuma jalqaba irratti dubbatame sana jechuudha isaan gubaa daangaa adabbii kan ta'e darbatamuu gaannama keessaati gara gaannamaa darbatamuun gara abidda barabaraatti darbatamuun adabbii isa daangaa adabbii jedhamee beekamuudha jechuudha haala kanaan ibsamee jira jechuudha waa'ee tokkummaa fi sadummaa waaqayyoo kaafnee kutaa itti wal barsiifne keessatti gaafa goolabu amantaa kana tokkummaa sadummaa waaqayyoo kan amanee hin fudhanne qaama sadi keessaa isa tokko kan ta'e qulqulluu sadi keessaa isa tokko kan ta'e waaqayyoon ilmi nama ta'ee jira nama ta'ee fayyisee akka jiru immoo kaasee dubbata. Nama kan ta'e waaqayyoo ilma. Namarraa kan dhalate waaqayyoo ilma. Kan fannifame waaqayyoo ilma. Kan dhiiges waaqayyoo ilma. Beenyaa kan ta'e beezaa kan ta'e. Waaqayyoo ilmi qaama isaa adda ta'een foon keenya waloomee gidiraaf of dabarsee laatee jiraadha. Isa kana ወለእለሂ ይሬስየዎ ለመለኮት ድኩመ ወሐማሜ kan jedhame kun
amalooma isaatiin dadhabaadha dhukkubsataadha kan jedhan jaalalanni nuuf qabuun gadoof qabuu isaatiin gadoof qabiins yookaan ammoo kasoomina nagarsiiseen nuuf jecha du'e malee waaqa du'u miti nuuf jecha beela'e malee waaqa beela'u miti hunda quubsaadha malee nuuf jedhee dheebote malee waaqa dheebotuu miti waaqa dheebuu uumamtoota maraa kutuudha malee haala kanaan barsiisu abboonni keenyas manni kiristaana keenyas kanuma barsiiste jechaadha kanuma barsiisti isa kana ka haala kanaan barsiisee tokkummaa sadummaa waaqayyoo erga barsiisee booda amantaa kanaa kan hin amanne sirritti kan hin amanne adda fo'amaadha wugus kamaarayossa jedhamu jechuudha akkas ta'a afaan qulqulluu Yohaannis Afoorqiitiin kana waggazamaniidha jechuudha gabaabumatti haala kanaan ibsa nutis isuma kan amannee fudhanna isuma kan amanna jechuudhaan lakkoofsa 15 irratti sirritti cimsee dubbata ንሕነሰ ነአምን ከመዝ እስመ ስሉስ ቅዱስ ሮያን እሙንቱ በተዋሂዶተ መለኮት ወፍጹማን በሰለስቱ አካላት ዘውእቶሙ አሐዱ አብ ቅዱስ አሐዱ ወልድ ቅዱስ አሐዱ መንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም አሜን ጀቹዳን ጎላ ኑትስ አከሲት አመና sadeen tokkummaa waaqummaatiin tokko akka ta'an yookaan sadeen tokko akka ta'an amanna sadeen sunnis abbaa ilma hafuura qulqulluudha qaamaan sadi waaqummaadhaan garuu tokkodha yookaan immoo waaqummaadhaan tokko akka ta'an amanna jechuudhaan kun qulqullicha abbaan keenya Yohaannis Afoorqi barumsa isaa isa amantaa abbootaa boqonnaa 62 lakkoofsa 15 irratti argamu irratti sirritti nu ibsee jira jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo iccitii namoomaatiin nama ta'uu waaqa ta'uu namaatiin wal qabatee immoo barumsa inni barsiise maal akka fakkaatu haala kanaan ilaalla. Akkuma kutaalee darban keessatti waa'ee qulqulluu abbaa keenyaa Atnaatewoos liqa Phaaphaasii Iskindiriyaa waa'ee barumsa isaa gaafa kaabnu waa'ee tokkummaa sadummaa waaqayyoo irratti barumsi isaanii maal akka fakkaatu dogmaadha kaasaan kun tokkummaa sadummaa waaqayyoo iccitii tokkummaa sadummaa waaqayyoo iccitii nama ta'uu waaqa ta'uu namaa iccitii cuuphaa iccitii qurbaanaa fi iccitii du'aa ka'umsaa isaan kun dogmaadha hin jijjiiraman sirumaa hin fooyya'anis isaan kana irratti barumsi isaan barsiisan maalidha akka namoonni barumsa kitaaba qulqulluu isa sirrii karaa ta'een hin hubanne waan baay'ee dubbatu waan ta'eef isaan kun abboonni keenya kun barumsa dogmaatikii ta'e irratti dhimma dhaabbataa doktiriinii ortodoksawaa isa ta'e kana keessatti haala kamiin akka barsiisan yommuu ilaallu tokkummaa sadummaa irraa jalqabnee jirra itti aansuudhaan ammoo nama ta'uu waaqa ta'uu namaatti ceena jechuudha. Isa kana akkas jechuudhaan dubbata amantaa abbootaa boqonnaa 63 lakkoofsa 1 jalqabeessa jiru irratti keessattuu lakkoofsa 2 irratti inasoo lazanasoo malaayit allaa nasa anzara abrahaam jechuudhaan dubbata. Foon waloome sana amala ergamoota yookaan ammoo uumama ergamoota yookaan qaama ergamootarraa miti kan inni fudhate kan inni gonfate sanyii Abrahaam irraati malee jechuudhaan dubbata. Isa kana ergaa qulqullichi Phaawulos barreesse gara warra Ibrootaa barreesse keessatti boqonnaa 2 lakkoofsa 17 irratti argama. Isa kan erga hubatanii booda namoonni amantaa isa sirrii ta'an hubachuudhaaf hin rakkatanii amantaa jedhu qabdi manni kiristaanaas yoo beekanii hubatanii badan garuu abidda gahannamaatu isaan eegaa. Itti aansuudhaan lakkoofsa 3 irratti 63 irratti jechaadha. Oola zintuu fiqra abiy jaalala hanga sadarkaa kana gaheef dinqisiifannaatu mala jechuudhaan dubbata. Namni nama jaalachuu danda'a. Namni maatii isaa jaalachuu danda'a. Haadhaaf abbaa isaa jaalachuu danda'a. Obbolaa isaa jaalachuu danda'a. Ollaa isaa jaalachuu danda'a. Nama biyya isaa jaalachuu danda'a. Nama baay'ee jaalachuu danda'a. Haatis daa'ima ishee jaalatti. Namni wal jaalachuu danda'a. Garuu
hanga gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos nu jaalate namni wal jaalachuu danda'u hin jiru. Hanga inni nu jaalate namni nama jaalatu jiraachuu hin danda'u. Maaliif inni nu jaalachuurraa kan ka'e of dabarsee lubbuu isaa dabarsee hanga nuuf jecha kennutti ga'eera waan ta'eef jechuudha. Hanga sadarkaa kanatti gahee jira waan ta'eef jechuudha. Itti aansuudhaan oola zintuu fiqir za'iyyitanaggar. Jaalala qoratamee jaalala waaqayyoo isa qoratamee biraan gamne kanaaf dinqisiifannaatu mala. Hammami hangam jaalate. Poostii wayii irratti ilaaltanii jirtu ta'a. Waan akka fannoo wayii kaasanii poostii kaardii guddaa wayiiti achirratti huccuu diimaa wayii itti maranii jiru. I asked Jesus how much do you love me? This much he answered and stretched out his arms and died. Jechuudhaan ibsu. Gooftaa Yesuus Kiristoosidhaan hangam na jaalatta jedheen gaafadheeni innis hanga kanan si jaaladha jechuudhaan harkasaa diriirfatee boca fannootiin jechaadha of dabarsee laate crucified or died jechuudhaan ibsa. Anaaf jecha fannifame yookaan du'e jechuudhaan ibsa. Namnuu hanga kanatti ibsuu danda'aadha garuu za'iyyitanaggar. ለዝንቱ ፍቅር ዘኢይትነገር ለዝንቱ ፍቅር ዘኢይትነገር እምኀበ እግዚአብሔር ለተዝምደእጉ ዓለማያው ፎን ነማቲን ወሎሙፍ ጀቻ ጃላለኒ ራወቴ ከናፍ ድንቅሲፈናቱ መላ አጃይብሲፈናቱ መላ ጀቹዳን ዱበታ እኒ ጃላል dhala namaaf raawwate dhala namaaf jecha taasise kun jaalala namni namaaf taasisuu hin dandeenye jechuudha. Jaalala foon namaaf taasisu miti. Jaalala biyyi lafaa namaaf laatu miti. Jaalala waaqayyoorraa argamu malee. Jaalalli kun jaalala waaqayyoorraa argamuu danda'uudha malee jaalala namarraa hin argamneedha. Isa qofadha kan raawwachuu danda'u jechuudha kun qoratamee biraan gaamu jechuudha. Waan garaffiinsaa gaafa nuuf jecha dugdisaa garafamee qaamni isaa guututti garafamee hamma foon isaa irraa kukkutamee lafeensaa mul'atutti garaffii yookaan dhahicha 1666 garafamee jira jechuu dandeenyeef qorannee bira geenye jechuu miti. Shinkaarota yookaan ammoo mismaarota Saadoor, Alaadoor, Adeeraa, Roodaas isaan jedhamaniin fannoorratti dhahame kana gidiraasaa kana fakkaatu ilaaluu dandeenyeef beekuu dandeenyeef dhagahuu dandeenyeef qoranne bira geenye jechuu miti. Litoostiraadha hanga qaraaniyooti gidiraa kanan jedhamne humna namaatiin shallaggii namaatiin shallagamee biraan gaamne irra ga'ee jira jechuu dandeenyeef qoranne bira geenye jechuu miti. Akkas jechuu miti. Kan hin qoratamneedha jedhamee ibsamee jira. Erga daa'imummaasaa giiftiin keenya qulqulleettiin qulqulloota durbeen Maariyaam galanni shiifaa ta'uuti isa da'uuf jecha magaala keessaa ari'amtee godaantee daggala Libaanos keessadhaa kan ishiin isa deesse lakkaa'amuuf lakkoofsi uummataa lakkaa'amuu qaba jedhee Awugisxoos Qeesaar labsee ture waan ta'eef lakkaa'amuuf jecha bakka itti deemte namni ishii simatu namni keessummaa simatu waan hin jirreef moonaaloonii keessatti dhalateera dhugaadha. Waan uffatu waan dhabeef ወወለደት ወልደ ዘበኩራ ወአሰረቶ መንኮቢያቲሁ ወጠብለለቶ ባጽርቅት
وأسكبته وستقول اسم البوم مكان وستمايدروم إدو سنتي بكي كيسمو تفتوان جريف ولدته وستقول وأسكبته وستقول ولدت ولد زوجها وأسكبته وستقول قول إرجع ديسي بودا مونا روني كيستي ساتشيف ستيجر لقادا ساتشيف ستيجرتي وتقبلت باسرق وان فتو وان قبنيف قباتان نوف جيتشا دباتا تئ نو دريس صوت نو تاسيسوف جيتشا جالالا كينيا اوف يوم سي وان توريف وان فتوس وان قبنيف هچ ويتين إسا مرتي جرتي لقادا وأسرت من قبياته قباساس ربودان هادان إسا هيتيتي لقادا كان بيكنيف قران نبيرا جينيچو ميتيدا إرغان سني قدان غافا هيرودس غوفتا كينيا غنى لما بيا إساري بيتالهيميدا إساري غرغ موجي جبسيت مسرات غدانيرا دغادا يومو غدانوس هيرودس هيداتو تاسا اتبوباسي إساري إجر بكمادا يوسف في سولومين إشيولين غدانا نيجرو إفادا غبيتين غموجي چرچا غموجي ميلا ساني غبيرا أكبدا دغادا namoonni daandii Gibxii keessa turan kanneen akka Kotibaa fi Marfaa hanga isaan busheessanitti arrabsanitti gaanii jiru dhugaadha. Gooftaas hammannaa giiftii keenya keessaa fudhattee lafa darbattee buustee jirti, lafa gattee jirti dhugaadha. Innis boo'ee jira dhugaadha. Harka daa'immaa isaatiin gaafa giiftiin keenya fi Solomeen faa qulqullichi Yoosef faa waan dheebotaniif bishaan dhugiitii barbaadaniif harka daa'imummaa isaatiin lafatti eebbisee bishaan aannaniif dammaa ol mi'aawu isaaniif burqisiisee jira dhugaadha. Kana beekneef jaalala isaa qoranne bira geenye jechuu miti garuu. Abboonni keenya saala kanaan nu barsiisanii jiru jechuudha. Kan hin qoratamneedha jechuudhaan kallattiidhaan dubbata. Eyyen kallattiidhaan dubbata. Itti aansuudhaan akkas jechuudhaan dubbata. Zintuu za'ikasatoo lama laayit. Foon keenyaan waloomuu kun Addaam ulfinni isaa itti xiqqaatee natti xiqqaate jedhee waaqummaa gaafa hawwate sana gorsa seexanaa dhaga'ee ulfina waaqummaa waaqayyoo irratti itti kakka'ee jiru sana jaalachuun nama dhibaa odoo dhala namaa ta'e hin jaalatuuyyu. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos garuu dhiifamni isaa hammami akka ta'e ergamoota kumaatamaan lakkoofsa hin qabne qulqulloota kan ta'an kan isa kabajan kan isaaf abboomaman kan qulqullummaa isaanii eeganii jiraatan odoo jiran dhuma jaalala isaa daangaa jaalala isaa kan nu ibse nu'uufi dhala namaaf. Eyyen isa kana ergamootaaf hin taasifneedha kan jedhu. Amala ergamootaatiin hin waloomne amalooma uumama ergamootaatiin hin waloomne gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos labbuzata bihila. Isa kuneechuma jechuudha kan gonfate yookaan ammoo kan foon namaa gonfate waa'ee jedhame sana hubadhu sirritti. Eyyen kan jedhame sana hubadhu sirritti beeki ወኢትሃሌ ከመንስቲት ክብር ይእቲ ዘነሳ እግዚአብሔር እምኔና ፎወሎሙ ኑራ ወሎሜ ሰና ኡልፊና ኑላቴ ሰና ከበጀ እኒ ኑ ከበጀ ሰና ዲፈማ እኒ ኑላቴ ሰና ኡልፊና ጥቃ ስትንፈካቲኒ
filatamuu xiqqaa sitti hin fakkaatinii. Guddaadha malee. Filatamuu ulfina salphaa sitti hin fakkaatin ulfina guddaadha malee jechuudhaan dubbata kallattiidhaan jechuudha. Eeyyen isma Yohaaba zuntuu lama laayit. Isa kana ka arjummaa kana dhiifama kana jaalala kana hamma of dabarsanii laachuutti jaalala ga'e kana ergamootaaf hin taasifne. Wa'iihi hillaawee malaayikt inta tawakfatto. Amalooma ergamootas miti kan itti waloomte waaqummaa isaati waloomte jechuudhaan kallattiidhaan dubbata. Allah hillaawee zi'aana. Amalooma keenya waloome malee foon keenya foonsaa taasifate malee lubbuu keenya lubbuusaa taasifate malee odoo hin ciiga'in odoo hin lagatin jechuudha. Kun namni kamiyyuu taasisuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dabar raajoonni addaan fayyisuuf jecha gidiraa isaan hin gidiramne hin jiru. Sooma isaan hin soomne hin jiru. Kadhannaa isaan hin kadhannees hin jiru. Sagada isaan hin sagannees hin jiru. Garuu addaam sanyiisaa addaamii fi sanyiisaa fayyisuu hin dandeenye. Maaliif? Amalooma qulqulluu ta'uu qaba kaa murtii waaqayyoo sana raawwachuudhaaf. Dhalli namaa immoo hin dandeenye sana raawwachuu hin dandeenye. Isa kana dhalli namaa hin dandeenye. Sababa kanaaf gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos dhufee nama nuu ta'e. Nama nuu ta'e. Foon keenya waloome. Eeyyan. Isa kanadha. Ulfinni guddaan kanadha. Ijoollee isaa ta'uudha. Gara kabaja keenya jalqabaatti deebi'uudha. Eeyyan. Sababa kanaafidha qulqullicha abbaan keenya abbaa Efreem inni biyya Sooriyaa Addaam fayyisee ulfina isaa kabaja isaa isa jalqabaatti isa deebisee jira. Inumayyuu kabaja caalutti isa deebisee jira. Jechuudhaan dubbata. Galata Maariyaamii keessatti jechuudha. Isa kana immoo uumamni biraa taasisuu kan hin dandeenyedha. Gonkaadha siruma. Giftiin keenya qulqulleettiin qulqullootaa walooma gonkaadha kan isheerraa foon isheerraa foon lubbuu isheerraa lubbuu kan gonfate. Gonkaadha kan biraa miti. Akka shakkitoonni adda addaa dubbatanitti walooma gartokkee miti. Fooni waloomee lubbuu dhiisuu, lubbuun waloomee foon dhiisuu kana miti. Walooma gartokkee wanti jedhamu jiru sirumaa. Isaan shakkitummaadhaaf akkatti tolu yaada adda addaa kaasaati. Yaada namaa qalbii namaa asiif achi raasu malee waloomni akkasii hin jiru. Siruma waloomni kanaan ala waloomni hin jiru siruma. Walooma gooftaati waloomni inni guddaan. Inni ajaa'ibsiisaaf dinqisiisan walooma isaati. Eeyyan. Waaqadha jalqaba irratti yommuu waloomus waaqadha. Erga waloome boodas waaqadha. Waloomaan booda waa'ee lamummaa kun hin dubbatamu. Waloomuun dura akka jiru miti kan dubbatamu. Fakkeenyaaf foon waloomuun dura dadhabaa ture. Dadhabaa jechi jedhamu waloomaan booda gooftaa keenyaaf hin dubbatamu. Sigguu qaal jedhamee jecha waaqayyoo fooniin waloome yookaan waloomaa jecha dubbatamaaf malee kana jedhanii gargar baasanii dubbachuun yookaan ammoo yaaduun hubachuun amanuun cubbuu guddaadha. Kana ta'uunsaa beekamuu akka qabu kallattiidhaan nuuf ibsanii jiru jechaadha. Eeyyan. Nuuf ibsanii jiru abboonni keenya. Akka qulqulluu Yohaannis Afoorqifaa kan jiran. Eeyyan. Jechuma waaquma jalqaba irratti jiru sanadha. Amma dhufee fooniin kan waloome. Yeroo baay'ee kaasnee jirra. Yeroo baay'ee numa kaafna. Fuulduraafis kaafna, yeroo maras kaafna. ቀዳሚሁ ቃል ውእቱ ቃል ሀበ እግዚአብሔር ውእቱ ወእግዚአብሔር ውእቱ ቃል jalqaba irratti jechatu ture
jechi sunis waaqayyoo bira ture jechi sunis waaqayyoo ture wa'utu qaal sigaa koreedha lakkoofsa 14 irratti jechi sunis nama ta'e jedha nama ta'e yeroo jennu immoo shakkitoonni adda addaa ta'eeni waaqa ture nama ta'e kanaafu wullaaxee ni jijjiirame akkan jenne immoo waadarra laayileena jedhee itti deebisa jechuudha. Bulmaata akkan jenne immoo waadarra laayileena gaafa jedhu immoo bulmaata akkan jenne kona sigaa jechuudhaan itti deebisa. Walooma gonkaadha. Walooma waaqummaan foon ittiin balleessine foon ammoo waaqummaa ittiin balleessine walooma waleeguudhaan tawaahidoo bata'aqboo isa jennu kanadha jechuudha. Walooma gonkaa isa kanadha. Waa'ee nama ta'uu waaqa ta'uu namaa iccitii kan akka barumsa of danda'a barumsuma of danda'aadha mana kiristaana keessatti kurtaa barumsaa of danda'aadha of danda'edha jechuudha. Mystery of incarnation jedhamee ibsama. Barumsi isaa immoo akka waliigalaatti Christology jedhamee ibsama. Barumsa theology manneen kiristaanaa ortodoksii mara keessatti kennamu kanuma. Hin jijjiiramus dhimma biraas hin qabu. Isa kanadha. Baay'ee nama dinqa jedhamee kan dubbatame. Baay'ee nama dinqa jedhamee kan dubbatame. Akka qulqullummaa isaatti odoo ta'e amalooma uumamaa inni waloomuu danda'u hin jiru. Maaliif? Amalooma uumamaa qulqullummaa isaa eenyummaa waaqayyoo madaalu waan hin jirreef. Tole egan jirre maaf isa fooyya'aa ta'e isa qulqulluu ta'e amalooma ergamootaatiin ergamoota qulqullaa'uu maaf waloomne jennaan isa kufe kaasuudha kan inni dhufe. Ani qulqulloota toloota waamuuf miti kanan dhufe. Cubbamoota waamuuf malee jechuudhaan kan dubbate isa sanadha jechuudha. Kanaafuu hundumti keenya jechuudha. Hamma waaqayyoon nu ibsen haala kanaan hubachuun dirqama kiristaanotaati jechuudha gabaabumaan. Egaa isa kanadha. Kanaan duras kaafnee jirra irra deddeebinee kaasnee jirra. Isa kana inasoo lazanasa malaayit allaa nasa amzara abrahaam jedhamee kan dubbatame kuni namni waaqa dahuu hin danda'u ilaalcha hidhuu qabatanii ka'anii maal jedhanii jiru. Giiftii keenyas yommuu ibsan durbee maaramechaadha haayila arayaamaawit gartuu ergamoota keessaadha shiini malee uffattuu foonii mitiifaa jedhanii shakkitoonni kaasan faa jiru. Lakki inni kan gonfate uumama namaa foon namaati. Isa kanarratti ሰላም ለጽንሰትከ ወለልደትከ እምከርስ አመ እስራ ወረብኡ ለወርሃ ታሳስ jechuudhaan malkii abuuna takla ሃይማኖት keessatti kan ibsamee jira. Kun jechuudha waan lama tokko shakkitoota duruu jiru sanyii ergamoota dhaashiinii warra jedhaniif jechuudha. Salaam ለጽንሰትከ ወለልደትከ እምከርስ Gadaamessa namaa irraa kan ta'e dhalachuu fi ulfaa'amuu fi dhalachuu keef nagaan jedha jechuudhaan ibsa. Kanaafuu namarraa dhalattee gabaabumatti. Itti aansuudhaan ulfinni qulqulluu abbaa keenyaa Abuuna Takla Hayimaanoot kabajni isaanii hanga Suraafeel waliin teessoo Sillaasee uluu danda'anitti ixaana qulqullaadhaan uluu danda'anitti ulfinni isaanii achi gaheera. Kanaafuu kun nama miti ergamoota keessa isa tokko akkan jenneef salaam ለጽንሰትከ ወለልደትከ እምከርስ jedhee ibsee jira. Haala kanaan barsiisti manni kiristaanaa baruma baraan. Bara abboota keenya qulqulluu Yohaannis Afoorqii qofa odoo hin ta'in bara keenya kanattis bara abboota keenya darbanittis haaluma kanaan lallabamaa haaluma kanaan barsiifatamaa jechuudha. Kanaafuu isa kana kan ibsee amalooma yookaan immoo uumama ergamootaatiin akka hin waloomne
waloomni isaa foon namaa irraa akka ta'e foon namaa waliin akka ta'e sirriitti ibsa jechuudha. Kanaafidha oola zantuu fiqir abiy oola zantuu fiqir za'iyyi tanaggara mahaaba እግዚአብሔር ለትዝመደጉ አለማያው jechuudhaan kan ibsa isa kanadha jechuudha. Ajaa'ibsiisadha qorattee bira ga'uu hin dandeessu ameen jettee amanta malee jechuudhaan qulqulloonni abboonni keenya sirriitti nuu ibsu jechaadha. Kutaaleetti aanan keessattis waa'ee dhumaa foon namaatiin waloomuu gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos foon namaatiin waloomuu Waaqayyoo ilmaa irratti hanga Waaqayyoon nu gargaare hanga Waaqayyoon nu eeyyame wal barsiisuu itti fufnaa jechuudha. Hanga sa'aatii kanatti kan nu barsiise Waaqni abboota keenyaa Waaqayyoof galanni haa ta'u. Bakka itti hanqise bakka itti dabse afaan ergamoota samiitiin afaan hayyoota mana kiristaanaatiin Waaqayyoon itti haa guutu. Bakka itti hanqise bakka itti dabse innumti eeyyama isaa qulqullaatiin itti haa guutu. Giftiin keenya qulqulleettiin qulqullootaa durbee haadha gooftaa dhandhama ishee afaan keenya keessa jaalala ishee immoo laphee keenya keessa nu haa itichu Waaqayyoon. Kakaasee kan nu jalqabsiisee nu xumursiise Waaqayyo Abbaa, Waaqayyo Ilmaa, Waaqayyo Hafuura Qulqulluuf galanni haa ta'u. ነስሑ ወእመኑ በወንጌል ቅዱስ እስመ ቀርበቲቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu እስመ ቀርበቲቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteettiiti ወንጌለ qulqulluutti amanaatoo gaabbii galaa. ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑ ሀ ቱር